بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota chaanala kana, baga gara chaanala kana nagayaan dhuftanii. Sagantaan kun sagantaa barnootaati. Kuni kutaa jahaffaadha. Tafsiira Qur'aanaa yookaan hiikaa Qur'aanaa afaan Oromootiin. Suuraan nu geenne suuratul Humaza. Achi geenne. Suuratul Humaza Makkaatti buute. Haala Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Makkaa jiruun Rasuula irratti buute. Aayaa 9 qofa. Aayaa 9 qofa. Insha Allah suura Makkaati. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Rabbiin Qur'aana isaa maqaa isaatiin jala qaba. Bismillaah, maqaa Rabbiitiin qaraana. Yookaanuu maqaa Rabbiitiin qiraatiin teenna, maqaa Allahaatiin. Arrahmaan, Rabbii rahmanni isaa bal'aa. Rahmanni Rabbi keennaa bal'aadha. Rabbi rahmanni isaa bal'aa. Arrahiim, Rabbi guyyaa qiyaamaa mu'mintoota qofa rahmata godhu. Maqaa bareedaa gaarii kanaan qiraatii teenna jalqabna. Wanni maqaa Rabbiitiin jala hin qabamin barakaa hin qabu ree. Waylun likulli humazatin lumaza. Hakadha yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aala. Waylun je'a Rabbiin. Badiin sabatte. Wayl, badiin sabatte yookaan lagni jahannam sabate. Waylun, badiin sabatte, likulli humaza, likulli cufuma, hunduma, humazatiin nama nama bira taa'ee nama hamatuu, nama nama bira taa'ee nama hamatuuf badiin sabatte, lumaza ka nama duubatti nama duuballee nama hamatuuf badiin sabattee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Qajeelatti fahama. Waylun, badiin sabatte yookaan lagi jahannam keessa jiru takka sabate, likulli cufuma, humazatiin nama nama biratti nama ceebeessuuf yookaan nama hamatuuf badiin sabatte, lumaza ka nama duuba ka ati bira hin jirre nama duuba nama hamatullee badiin sabattee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Humaza lumaza kana akka hedduutti tafsiiran. Walaakin kanuma qabadha. Waylun, badiin sabatte yookaan lagi jahannam keessa jiru sabate, likulli cufuma, humazatiin nama nama biratti nama hamatuuf badiin sabatte, lumaza ka nama duuba nama hamatullee badiin sabatte. Hayyee, alladhii jamaca maalan wacaddada, alladhii jamaca maalan wacaddada, ka badiin isaa sabatte sun, ka nama biratti nama hamatuuf nama duuballee nama hamatu sun, alladhii isa jamaca wali qabu, maala horii wali qabu, halaala hin jedhu, haraama hin jedhu. Waluma guuruu qofa. Alladhii inni sun isa jama'a wali qabu. Maala horii wali qabee wacaddadahu qopheessu. Wacaddadahu qopheessu. Yaani halaalan jedhu haraaman jedhu waluma qaba. Yoo asii wana dhufan kanaan ofirraa deebisa. Yoo kun naggame kun na daffare kanaan hin hidha yookaan hin ajjeesaan. Wacaddadahu ka qopheessu. Subhaanallah. Alladhii inni nama hamatu sun hamarra Rabbi nu haa eeguuti. Alladhii isa jama'a wali qabu maala horii qofa wali qabu. Halaala moo haraama gargar hin laallatu. Wacaddadahu ka qopheessu jedha Rabbiin jalla wa'ala. Aayaan tun akka aayaa suuraa sa'alaa taan wajama'a fa'aw'a aaya san fakkaatti. Akkana jedha Rabbiin keenna tabaaraka wa ta'aalaa. Na'am yaxsabu anna maalahu akhlada. Yaxsabu yaxsabu tana hamza istifhaamaa dura keenne ayaxsabu jechuudha. Yaxsabu ayaxsabu sahin yaada sahin yaada namichi horii halaalaaf haraama addaan hin laallenne ka wali qabu kun hin yaada anna maalahu qabeenyi isaa kun horiin isaa ka inni wali qabu kun akhlada akhlada zalaalam isa jiraachisaa yaada hin yaadin jechuudha. Yaxsabu ayaxsabu sa hin yaada anna maalahu horiin isaa qabeenyi isaa ka inni wali qabe halaala moo haraama illaallatin wali qabe kun akhladahu zalaalam isa jiraachisaa isa teessisaa yaada. Laa wallaah hin yaadinii jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Eewwa akkana jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Wayl badiin thabatte likulli cufuma humazatin nama nama biratti nama hamatuuf lumaza ka nama duubatti nama hamatullee badiin thabatte jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Alladhii humazaan sun if lumazaan ka nama biratti nama hamatuuf ka nama duubatti nama hamatu sun alladhii isa jama'a wali qabu ka wali guuru halaala hin jedhu haraama hin jedhu wali qabu maala qabeenya wali qabu wacaddada ka qopheessu jedha Rabbiin jalla wa'ala. Yoo asiin wana dhufan asiin deebis kanaan hin ajjees kanaan akkana godha akkana akkana kan jedhu ka qopheessu. Alladhii isa jama'a wali qabu maala qabeenya wacaddadahu ka kurfeessu takkaahu qopheessu. Yaxsabu yaxsabu ayaxsabu jechuudha akka gaafiiti. Ayaxsabu sani yaada in seha in yaada anna maalahu qabeenyi inni wali qabe kun qabeenyi isaa kun akhladahu zalaalam isa teessisaa yaada hin yaadin. Zalaalam hin ta'ani biraa du'ani. Aha. Kallaa layunbadhanna fil xuxama. Kallaa laysa al-amru kamaa zacama walaa kamaa xasaba. Kallaa dubbiin akkasii miti. Kallaa jechuun kun dubbiin akkasii miti. Akki inni yaadu sanii miti. Qabeenyi kiyya zalaalam na teessisaa inni yaadu sanii miti. Yookaanu kalla kana ma'anaan isaa yookaan hiikkaan isaa kallaa jechuun haa taa'u haa dhiisu jechuudha. Rad'un kallaa bimaanaa rad'un haa dhiisu haa lakkisu horii qabeenya qabeenya haraama halaala addaan laallachuu dhabuu kana haa dhiisu nama hamachuu haa dhiisu kallaa nama hamachuu haa dhiisu eewwa dalagaa fokkattuu kana kallaa haa dhiisuuti. Yoo inni hin dhiisin layunbadanna darbamuu jira jedha Rabbiin. Darbamuuf taa'a fil xuxama caccabsituu keessatti. Xuxama jechuun maqaa jahannam, maqaa ibiddaati. Hiya ismun sifatun min asmaa'in naar. Maqaa ibiddaati. Kallaa haa taa'uuti haa dhiisuu namichi kun nama hamachuu. Yoo inni hin dhiifne layunbadanna darbamuuf taa'a. Fil xuxama caccabsituu keessatti. Kan wayta namni keessatti darbame nama bulleessitu, nama caccabsitu. Subhaanallah. Li'annahaa taxxumu man fiihaa. Nama isii keessatti darbame hin caccabsiti duuba. Nama isii keessatti darbame hin caccabsiti. Layunbadanna fil xuxama ma'anaan akkas darbamuuf ta'a yoo inni hin dhiifne fil xuxama caccabsituu keessatti ibidda keessatti. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam mal xuxama waan xuxamaan taate maaltu si beeksise. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam mal xuxama waan caccabsisuun taate beekta isii maali beekta yoon beekne siif himna naarullah ibidda Allahaati ibidda rabbi almuuqada qabsiifamtuudha jedha rabbiin tabaaraka wa ta'aala naarullah ibidda rabbi almuuqada qabsiifamtuudha yookaanuu bobeeffamtuudha yoon beeyne xuxama jechuun kana jedha rabbiin tabaaraka wa ta'aala allatii allatii ibiddi rabbii qabsiifamtuun sun allatii isii taxxalicu ol taatu allatii isii taxxalicu ol taatu cala al-af'ida cala al-af'ida qalbiilee namaa irratti yookaan onnee namaa irratti allatii isii ibiddi sunuu isii taxxalicu ol taatu cala al-af'ida onneelee namaa irratti onni namaatu ni gubdi jedhan subhaanallah bakki namni waan hamtuu itti qabatu eessa onneedha Aqiidaa hamtuu shirkii kufrii bakki namni itti baatu eessa? Onneedha. Waan hamaamtuu fokkattuu namni bakki namni itti baatu eessa? Onneedha. Kanaafuu ibiddi haga onnee qalbii namaa gabbuutee gubdi jedhan. Subhaanallah. Allatii naarullaahiin ibiddi rabbi sun isii taxxalicu ol taatu ala al-af'ida onneelee yookaan qalbiilee irratti. Innahaa alayhim mu'sada. Innahaa ibiddi rabbii sun ibiddi rabbi sun alayhim isaan irratti mu'sada muxbaqa cufamtuudha jedha rabbiin jalla wa'ala. Innahaa ibiddi rabbi alayhim isaan irratti mu'sadatun cufamtuudha. Subhaanallah cufamtuudha. Aarri keessa jiru keessaan bahu. Qilleensi ala jiru ittiin seenu. Subhaanallah cufamtuudha isaan irratti. Fi amadin mumaddada. Fi kana qiraatii Abdallahi ibnu Mas'uudin tafsiiran. Fi qiraatii Abdallahi ilma Mas'uudin tafsiirree bi'amadin jechuudha. Fi amadin bima'anaa bi'amadin mumaddada. Innahaa ibiddi alayhim isaan irratti mu'sadatun cufamtuudha. Bi'amadin fi amadin bima'anaa bi'amadin utubaalee mumaddadatin dhedheerfamtuudhaan cufamtuudha. Akkana jaa Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Innahaa ibiddi alayhim isaan irratti mu'sada cufamtuudha. Maaliin? Fi amadin bi'amadin utubaan. Utubaa ni beektan si'a. Utubaan irratti cufan. Utubaan sunuu mumaddada dhedheereefamtuu. Dhedheereefamtuu utuba dhedheereefamtuun irra cufan. Itti daqqaranii itti cufan jechuudha. Dagalchanii akkanatti itti cufanii duuba subhaanallah. Fi amadi mumadda kana akka biraallee itti hin tafsiiranii irra caalan kana. Innahaa ibiddi calayhim isaan irratti mu'sada cufamtuudha. Fi camadin bicamadin utubaaleen utubaan irratti cufan mumaddadatiin dhedheereeffamtuu kataate jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Aakhiru تفسير سورة ويل لكل همزة لمزة ولله الحمد والمنة. سورتنا فهمنا فكاتا هاga درسي براتي ولد ديبنوتي كان برد سنين جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.